أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daqiiqaa takka arraan tana du'aa'ii takka barra du'aa'ii tana laal as biratti hin qabin. Viidiyoo kana share godhi, nama beektu bitaa mirga namni hundinuu itti haa fayyadamu. Du'aa'iin tun waan ajaa'ibaa jannata akka akkattu si gooti. Nuti jannata feena, warra jannata jaalatu. Du'aa'ii takka jetta goy hoggayyo guyyarra hoggu sadii jetta, Rabbi subhaanahu wa ta'ala jannata siif kannu malee sin dhiisu. Akkana jetta: "Allaahumma inni as'aluka aljanna." Hoggu sadii jetta: "Allaahumma inni as'aluka aljanna, Allaahumma inni as'aluka aljanna." Yaa Rabbi, ani siin kadhadha jannata kee jechuu. Laal, Rabbi subhaanahu wa ta'ala siif kannu malee Rabbi ni qaanfata, siif kannu malee sin dhiisu. Waan sanirra ajaa'ibaa jannanninuu mataan isaa "Yaa Rabbi, gabricha kee kana kan si kadhatu kana jannata kanniif" jetteeti jannanni du'aa'ii siif godha. Share godhi.